I'm so happy. Abiy fin gammadon. Abiyin ko gubataadha. Ila mal fulli isaallee bosobboose stress fit Oromoo gammadi. Nobel si argame ka maal targame jettaade moo feenetti addase Nobel Prize dirqamaati dhattee fuudhuu qabda maqaa Oromootiin ergi galee. Nu malee hin jedhina. Oromoon ergi argatee maqaa keessantu waamame qabsoo boritti fufaa. Maqaa keessaniin galma ga'u. Balballi maqaa keessanii na cufamu garuu carraa banametti argachuun keessan baay'ee na gammachiisee jira. Aan gama kiyya gammadiira. Oromoo gammadii. Gowwaatu gowwaa namaan jedha. Gowwaa ati gowwaa. Time namoota Facebook irraa wanta kunis ni dhaama. Ana dabalatee si dabalatee useless siraaless siraatti nama jiruu hin qabne nama tarsiimoo hin qabne nama mana hin qabne nama mana isaa keessa ijaarrachuu hin dandeenye anallee dabalatee nama bultii isaallee ijaarrachuu hin dandeenye nama maatii isaa nama lama sadiillee walitti qabee araarsee mana tokko keessa taa'uu hin dandeenyetu Abiyyi lola. Nama bultii isaa daa'ima isaatiif haadha manaa isaatiif lakki dubbiin kun nuufa ta'u gatteenyee haasofnaa jedhee haadha manaa isaa wajjin haasa'ee jiraachuu hin dandeenyetu inni iddoo tokko taa'ee iddoo tokko taa'ee ijoolleen abbaa koo jechuu dadhabdee gaaddisa abbaa isaa ofirraa dhabdee akkaan qaaqoof keessaa gadi fuudhee dhalee ilmaan isaa wal biratti guddisuu nama hin dandeenyetu Abiyyi immoo jalqaba qabsoon ofirraa eegalti jalqaba ofii keenya jiraachisuu danda'e warri Facebook irra kanaan achi garuu maqaa keenya wal waamnee miidiyaatti wal saaxila. Warrooti Facebook irraa Abiyyiin sana godhe Daawud Ibsaa sana godhe Maroon sana godhe Kamaal Galchuu sana godhe Leencoon Lataa kana godhe warri jettu jalqaba mana keetiif afaan keetiif garaa kee wajjin walitti araaramii jiraadhu. Iseen biyya Arabaa jirtu, iseen biyya Faranjii jirtu, iseen eessa jirtu ana dabalatee yoo dandeessan ummata tokko gochuu yoo dadhabdan waan qabdaniin cina dhaabbachuu inaaffii of keessaa gataa. Lammaayyoo pirezidaantii ta'e mana biiftuu gadaa keessatti mini Oromoodhaaf dhuguma Oromoodhaaf yaaddatee haalan ittiin Oromootti gargaaree jabaatee ta'u Jawaarii yoo ta'e Jawaariin mana kee keessatti mini Abiyyi yoo ta'e eenyuunuu ta'e tokko isiniin himaa lammaaf Abiyyii fi Jawaartu wallabe jettaniitu garee tokko qabatanii isa tokko jarree bor haalli siyaasaa walitti fidee barcuma tokkorra taa'anii isaa walammatanii nagaa waliin ta'an akka warra Keeniyaa kaleessa sheer godheen ture. Akka kana gaafatan ati garuu seen afaan kee tarsaa lafa ammaa mangaagaan kee hubi qonqoo kee mul'atutti as baatee uummata sanarra situ namni si beekellee si araarsu hin jiru. Madaa garuu summii garuu Oromoo keessatti gadi naxxa. Maa dhugaa walitti himna. Oromootni kaleessa siyaasa miidiyaa irra taa'anii Hacaaluu fa'aa warri qeeqxa warri Oromoo artistoota Oromoo qeeqxa. Kan yaacee qaamaan qubna gara wajjin haasa'ee illee hin beeka. Dhiira caaltu. Amerikaa yeroo inni dhufe Amerikaatti hafedee gorseera. No utuun du'een gorseera. Kana wallaahi itti makuun miti. Ana Hacaaluu gurra kootiin gurra koo irratti hin dhagee. Maaliif naftu biyyi sunoo biyya nagaamniyaa tokkas sirba akkas akkasii sirbita maaf harka kennattu jedhee ofii keeta. Ilmoo koo nan guddifachiisin. Mucaa kootiin eenyuun immoo Hacaaluu utuun du'ee dhaqeen biyya koo keessatti du'a malee. Yoo namni dhaqee yoo namni du'e bichaa sabboonaa namaan jetti Oromoon. Du'i jechuudha yoo namni hidhame qofa sabboonaa reep goota keenya du'e nama lubbuudhaan jiru namni tokko hin dogongora hin deggarama hin tolcha hin balleessa. Yoo gaafan dogongoroo koo irratti mul'atu godhi na qeeqi gaafan toshummoo tosha koo irratti na deeggera. Ana irratti otoo hin taane jechoota na keessaa ba'an ammaa kana yoo si tuqe jechooti sun sirrii miti. Tokkoffaa gaafa ana sirreessitu nama gadhee akka kooti akka inni dudduuba kootiin hin dhumneetu afaan qabsiista. Sakka koo dhufee afaan banu. Anas na sirreessita. Anaaf siis wal hin dhabne. Yaa Oromoo dammaqi. Ganda keessa haa baanu. Jibbiinsa keessa haa baanu. Garee barbaade abbaan deeggaru ani Daawud Ibsaa deeggaraa. Ati Lammaa deeggari inni sun Jawaarii deeggari. Jawaariyo elektriikii sinii gasheen karaa makiinaa sirriitti sinii gasheedhe inni sun immoo minaanuma si nyaataniin tola sinii taasisa akka biyya Awurooppaa jedha. Inni sun immoo kanan isinii godhaa nuun gabaa isa caalu isa rakkasu isa gatii gaarii qaburraa bitannaa gabaa isaanii fidanii nutti nagadatanii anaaf si maaliif wal jibbina.
ati koyo suuqii tokko qabaatte t-shirtii tokko yoo nuufee sirraa bitadhe siif angabaa keeti ati gabaa kooti. Ati yoo ani waan tokko sii godhu ati yoo jiraatte dhaqee minaan aannan biyya rakasaati Oromiyaa keessaa yoo waan akkasii sirraa fidadhe ati immoo dhuftee ganda koo keessa waan jiru buna koo fudhatte inni sun nuti walii biizinesiidha maaliif warra siyaasaati jennee nuti walti acha gala